Aamiin yaada biraadha. Aamiin. Ta fagaatte si haa deessu. Aamiin. Ta jabaatte si haa laaffisu. Aamiin. Anaaf atillee Rabbiin rizqii gurguddoo nuuf kannee gizee gabaabaa keessa wal bira nu haa fidu. Aamiin. Waa dhabaa wal dhaba fidaa waa dhaba Rabbi nurraa haa fageessu. Aamiin. Aboo Rabbiin rizqii mata mata nu haa kennu. Aamiin. Aboo Rabbiin onnee jaalatte wajji wajji jira Rabbiin waan jaalanne hunda Rabbi galmaan nu haa ga'u. Aamiin. Rabbiin qabeenya fedhii fi bobbayya amma argattan jedhanii addunyaan muruu itti naashtu Rabbiin haa kennu. Aamiin. Nu lamaaniin hangafa Oromoo muluu Rabbi haa faaydeessu. Aamiin. Yaa Rabbi kiyyoo ni dhageessaa nu faaydeessu. Aamiin. Yaa Rabbi kiyyoo geema kanallee na moosisi. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya darajaa teenya Oromoo kaasi. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya fadhi fi lubbuu gaara godhee mul'isi. Baay'ee seraan godha. Aamiin. Yaa Rabbi kiyya erga gaaran goote gad nun buusin. Aamiin. Eegoon nu fuute lafa nun kaayin. Aamiin. Kanaa dhugaa Rabbi nu jedhe ammaa isbuu wassalaam. Daqiiqaa tokko aamiin daqiiqaa takka sekondii 47 hafee sekondii san itti fixi yalla. Sila bakka jenne kanaa dhugaa Rabbi nu jedhe ammaa Walaa kabajnu walaa kabajnu sekondii 38 hafee du'aa godhu qaaqa dhiisi. Rabbi yaada muraada keessi haa guutu. Aamiin. Maariif galatoom. Salaamu alaikum Arafaat. Homaa gochuu hin dandeettu. Kuni humnaa kennama homaan godhamu. Dhageessee takka injifatamuu waan jiru lama injifatamuun kuni silaa mata akka waanuma rabbi sii kenne homaa gochuu hin dandeessu. Rabbi obsa si haa kennu. Ha? Maal jedhee akka adabu as jala naa barreessa. Goobazii fi intinaan. Oromoodhaaf Oromoo achumaan follow naa godhaani giiftarati jedhan kanneen goobazii fi maarifaa queen follow naa godhaani namni 1100 kun. Galatooma namni galata namaa deebise kan rabbiis deebisa. Galata guddaa qabdan kan diqoo kenne guddaa kenna. Hee Ennu Arafaat Toofiq maali horii nyaachisa maal nyaachisa walqixa walqixa kuula abdii abdii arrabsi jedhini lammaffaa hoo qixaatii biraa hoo wallahi galatooma horii taaptaabii gootanillee ah qullaa dhaabi don't forget. Mataan gadi bishaan haa naqattu. Kun amma isin shamara amma akkana jettan kun arsittii bariisu mataan gadi mataan gadi maali qullaa maali nu warra sanii miti ganda sanii miti bukoo ganda beesseef jecha waan wayiitiif jecha akkas akkas wal gogodhu sanii miti sattirii qabdi laal intalli shamara sattirii tapha jaalalaati kun malee ka shaaworii wal galchaa daakuu walitti laaqaa itti ni godhaa Intinii wal godhaa akkas akkasii waan akkasii hin jiru as. Sagalee kee dhaga'ama. Ati wanni aartuuf hin jiru wanni walaa kabajnu. Waan na qixaaxuu feetes Walaa kabajnu. feete si qixaaxamaa anaan wajji haasa'e. Walaa kabajnu miidiyaan kiyya na fakkaata. Miidiyaa feete waan feete godhadhu isla miidiyaa keetti ati maal kun Bakka wanni siireesii taatee aartee deemuuf taatu walaa kabajnu wayiitu hin jiru. Ani tokko tokko nama wallaahi. Maal goota beektaa? Maal goosisu naanta? Quraana qara'uu beektaa sa? Du'aayii si godha. Du'aayii ma goota ati sheeki guyyuma mara du'aayii goota. Quraana qara'i. Walaa qaban. Quraana qara'i. Fadhi gasta feete fadhee irraa baan. Qara'uun beektu maaliif baataree? Een beeku ani hin beeku naga taate obboleessa. Eshi maal si adabu? Mee maal si adabu fedhii keetii? Fadhii kiyyaa immoo siin faarsa. Kana oofta wanni na faarsituuf wayitu hin jiru. Mee naa sirbi jechuuf illee hin ta'u kun xaabiyaa qalaqqaluudha. Akkam goona? Obboleessa waan akka taatu natti hima dhugaa maa zaanu gubu. Nyakkaabbalin qaaraa san nyaadhu kayti. Hunduu miira keessa na galchite. Kai qaaraa nyaadhu. Wayyoo kaa. Aamiin yaada biraadha. Aamiin. Ta fagaatte si haa deessu. Aamiin. Ta jabaatte si haa laaffisu. Aamiin. Anaaf atillee Rabbi rizqii gurguddoo nuuf kannee gizee gabaabaa keessa wal bira nu haa fidu. Aamiin. Waa dhabaa wal dhaba fidaa waa dhaba Rabbi nurraa haa fageessu. Aamiin. Aboo Rabbi rizqii mata mata nu haa kennu. Aamiin. Aboo Rabbiin onnee jaalatte wajji wajji jira Rabbiin Waan jaalanne hunda Rabbi galmaan nu haa ga'u. Amiin. Rabbiin qabeenya fedhii fi bobbayya amma argattan jedhanii addunyaan muruu itti naashtu Rabbiin haa kennu. Amiin. Nu lamaaniin hangafa Oromoo muluu Rabbi haa faayideessu. Amiin. Yaa Rabbi kiyyoo ni dhageessaa nu faayideessu. Amiin. Yaa Rabbi kiyyoo geema kanallee na moosisi. Amiin. Yaa Rabbi kiyya darajaa teenya Oromoo kaasi. Amiin. Yaa Rabbi kiyya fedhii fi bobbayyee gaara godhee mul'isi. Baay'ee garaan godha. Amiin. Yaa Rabbi kiyya erga gaara goote gad nun buusin. Amiin. Eegoon nu fuute lafa nun kaayin. Amiin. Kanaaf dhugaa Rabbi nu jedhe ammaa isbuu wassalaam. Daqiiqaa tokko amiin daqiiqaa takka sakandii 47 hafee sakandii san itti fixi yalla. Sila Yaada muraasa. bakka jenne kanaaf dhugaa Rabbi nu jedhe ammaa Walaa kabajnu walaa kabajnu sakandii 38 hafee du'aa godhu qaaqa dhiisi. Rabbi Sakandii. yaada muraasa keessi haa guutu. Amiin amiin naa jedha amiin naa jedha yaada muraada niyyaa wayii qaba yaa Rabbi taasisiif jedhaani niyyaa waan nama isin gammachiisu qaba niyyaa wayii yaa Rabbi taasisiif amiin. Rabbiin laal akka ati yaaddee miti akka ati yaadde ol caalchisee si haa kennu. Amiin amiin. Oromoo Sabri. Oromoo tiyya muruu isin hundi Rabbi isin haa faayideessu. Amiin hunda isaanii amiin amiin hunda keessan amiin yaa Rabbi Gaachana Rabbi isin haa mirkeessu. Amiin. Gaafii qabri san illee Rabbi nu afaan haa kaayu. Obrii nu haa dhiisu. Ibaadaa nu haa laaffisu. Wal nu haa kabachiisu. Wal jala nu haa yaasu. Yaa Rabbi Amiin. biyya namaa tana namarraa faayidoo malee nama duwwaa biyya jiru Rabbi nu hin godhin. Amiin. Yaa Rabbii kiyyoo ati ni dandeessa ansi kadhadhe baaqa 99 riskii babal'oo nutti kenni. Yaa salaam kabbidigaa aananii haqoma furrii yaa Rabbi kiyya natti qabanillee Amiin. wayin kiyyuma yaa Rabbi kiyya ofiin adeetu. Amiin. Eh? Kalas xumuri du'aa'ii tana mee sirrii oofaan jirtu. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Rabbi ni jedhan maa isin wa salaam saliin alhamdulillah rabbil alamin azizaa kiyya Allahu akbar. Guys Oromoo. Maleekaa haqaa ergi. Jette. Maleekaa dhagaan hojjetu. Ammallee injifatamteetti. Gift point sadii lamaan baay'ate lamaan sadiin baay'ate family sadiin baay'ate sadiin. Guys inni na dhiisee jiraami. Rabbumaa jala Musa. Arrafaa Sadiin. Sadiin baay'ate. Inni gara laafa ani si galee. Sadiin baay'ate family sadiin. Guys namoota isaa. Oh, Oromiyaa. Oromiyaa. Oromiyaa shukran. Shukran Oromiyaati. Waan qabdu fitatte Oromiyaan tun na jalatti wallaahi lazi. Rabbi siraa bakka siif bakka haa buusu. Qeebaltu du'aayin ta'e abadan. Eh, bakka siif haa buusu. Du'aayin ta'e bakka hedduu. Du'aayin garaa laaltii mi. Lubbiyyeen diimatte Dubaay deemnaanii. Galatoomaa galatoomaa injifanneerra. Yalla. Adabamuun amma kaan mallee. Homaa wanni godhan hin jiru. Taabii gadi tuqii follow. Sila ati wallaahi namni gadi fageenyaaf hin beeku malee. Follow sii deebiseera gobis. Bro kiyya sii deebisa akkam siin deebisne inni. Daraartuu carraa kee maal taate daraartuun kijibdu I am muslim jetti laal maqaan isii ofii I am muslim jedha bukoo lachuu abdi ariirif jedhe dhugaa. Injifatamteerta Arafaat. Yalla. Daqiiqaa takka sakandii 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 hafe. Saddeet, torba, jaha, shan injifatamteerta. Dhumee jira. Yalla. Adabbii kee. Maal taate? Silaa akkaan yaadee na qaanfachiisee innaa ol ka'eeti. Ha? Akkaan yaade naan ta'an. Adabbii kee dhageessee? Tiyaatu waa'ee kasi gubbaa bochuu bar harree adabbiin asii adabu. Na obboleessa wal kabajnaa. Maal isa? Eh, gara oo amma argaaran maal jechuun silkiin maal ta'eera? Himee shaganiiti jedhu. Kaaddi fixee. Inde? Wal ana foon jiru reefu isaa ijoollee maal taatan? TikTok tu na shawwade moo? Makiinaa naa darbanii bar. Wallaahi jedhe. Wallaahi. Mee eenyu si darbisa? Esaara ምናምን ቡኮ አቡርዳላ Fati. Wallaahi billahi Fati. Fati. Bakka. ግን kaameraan amma yemmuu nasa fisu jira malee wallahi. Fati ol ka'e. Wallahi. Wallahi. Wallahi ribaas qabe. Mama. Ati ol kabanya. Ana kee illee akka ati naqaashitu hin barbaadu. Ani si hojii gastii hin beeka. Yoo si hojii gastii anaa fi Kasuun maal ta'e injifatame ani? Inde? Fati. Turre. Ifiif na dhiste moo kabree funtana? Maaliif kuweenti galatoomi? Xiiqii mataa keetii dhimma. Ammoo walii maariin jaarree. Xiiqii mataa keetii dhimma mataa keetii guddaa mataa keetiitiif na dhiifte. Ol ka'e. Ayyee. Ani sin dhiisu. Fadi ol haatu malee haatu. Ol ka'eeyoo. Waa yaadan 2000 aboo naa galatoomi wallaahi aziim naa galatoomi qishti. Wanti si galatoom jiru fadi wal. Ah, dhaga'i gaa dhaga'i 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 dhaga'i. 2000 guunne warabbal kaaba 2000 ilala 2000 guunne amma na yaadachiisan aboo galatooma afaan keessanii nagaa yalla itti deebi kaasi qabi. Wallaahi hin taphadhu fatee socha. Walii galtee walii gallee bar kaleessa wallaahi laziim 2000 guunne warabbal qabi. Inoo 1500 ummata fatii moosisaa jetti Oro Harargee galatoomi hin qabduuf malee numa na moosista TikTok koo inni መግዛት ምፈልግ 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 በውስጥ ያን ያውራኝ ሲምቦ ናቶ ሲፍ bonus bonus mission ተከፈተ። Three gift level creator unlock እየተከፈተ ነው። አሁን እዚህ ጋር ጠብቁና achi keessa na na buusa. ቆይ maaliif maaliif qashti gift target lamaan hino ቆይ ammas biratti flowerii lama mee target recharge amman baay'ata sadiin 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 አሁን በሶስት ነው ዋና kennitan hundi doubleiidha waan jabaa wayii kenname waan akka koffiyyaa ልbii sila Afaaniin gochaaleen isin garsiisan beekanii mee Oromoo. Sabrii thank you. Sira garaa 12 hafe sadiin baay'ata sadiin baay'ata asitti naa kennaa waan naa kennitan 9% 8 7 hafe waan naa kennitan Fati wal kabanya. Bombodino. Ah, ጎበዝ ጣሂር thank you bro. Ah, waan maarifaati iyya galatoomeeti. Ani bar faamiliin tiyya cal jetteetuma booda gisee dhumarra geelal makiinaa. ጎበዝ galatoom. Waan kana of hin jajjabeessin. Wallaahi. 2000 adabbii. በቃ ግን kaameraan amma yemmuu nasa fisu jira malee wallahi. Fati ol ka'e. Wallahi. Wallahi. Wallahi ribaas qabe. Mama. Ati ol kabanya. Ana kee illee akka ati naqaashitu hin barbaadu. Ani si hojii gastii hin beeka. Yoo si hojii gastii anaa fi Kasuun booyee maal ta'e injifatame ani? Inde? Fati. Turre. Ifiif na dhiste moo kabree funtana? Maaliif kuweenti iyya galatoomi? Ah? Xiiqii mataa keetii dhimma. Ammoo walii maariin jaarree. Xiiqii mataa keetii dhimma mataa keetii guddaa mataa keetiitiif na dhiifte. Ol ka'e. Ayyee. Ani sin dhiisu. Fadi ol haatu malee haatu. Ol ka'eeyoo. Waa yaadan 2000 aboo naa galatoomi wallaahi aziim naa galatoomi qashti. Wanti si galatoomu jiru fadii wallahi. Ah, dhaga'i gaa dhaga'i dhaga'i dhaga'i.